Eeyyee lafti bari'eera dukkanni sugsugee garuu dukkaneessee roobee afdubbiina dhorka gubbaleessee ho'ee gaaddidduu walaloo fidee narra too'a. Dubbichi na dhorgee gaaddiddeessee fidee biiftuu keenaaf baasa maqaa kee waamsisee ana gurbaa jabaa korma dalluu shide hasaasee dheekamee himmi waamta jedha garuu ammoo amuun dide immoo amta jedha ammoo amuun dide. Garuu isan fayyaa aadu naaf hin galleef malee kophaa haasa'uun koo kan duriirra caale kanan murtii dhabee tuuta yaadaan citee galaanni bishaanii dheebuu narra too'e bubbee faana ta'ee foolii kan kee fide. Galaanni bishaanii dheebuu narra too'e bubbee faana ta'ee foolii kan kee fide. Kan hin beekne maqaa siyyoo na waamsisa gaachana koo fuudhee sodaataa na godhe gaaddidduu kee fidee dadachaasee humnaan anarratti dhiisa maqaa kan kee waamee dukkana limittiin fuudhee na joorsisa. Garuu utuun taa'ee aadu utuun taa'ee yaadu foolii keetti bareen eenyummaa kee balfe foolii keetti careen halluu kee waakkadhe suuga kan kee goobseen sagalee kee balfe utuman si beeku utuun si jaalladhu foolii kee moosiseen dhaabbata kee yakke. Eeyyee naaf hin galle malee dhukkubbiin koo keessaa kan dhoksee hasaasu sittan aare malee si jibbeelleen seene naaf hin qabdu naasuu. Kanaafin si dhiisee foolii kee moosisee kanaafin si dhiisee foolii kee moosisee sagalee kee jibbee suuga kee jaalladhe uumama kee dhiisee foolii keettan bare si jibbeelleen beeku anoo sittan aare. Eeyyee si jibbeelleen beeku anoo sittan aare. Ayyaana koo balfee gaaddidduu koo jibbe jooree joorattafee talilli koo dhilbe. Iyyana keessaattuu sagalee koo nyaate budaa jaalalaattuu gaaddidduu koo baate maalan jira dhiiroo eenyummaa koon balfe soodduuf siidaan ta'e nama hundaan oodee joortuuf jiilaan ta'e kophaa koo naasaa anoon qabu koodee joortuuf jiilaan ta'e kophaa koo naasaa anoon qabu koodee. Eelaa haadha mootii siidaa haadha lootii dhugaa barri nyaate duudaa galme baate utuun ta'ee jooru utuun yaabee kooru gidiraatti dirmee utuun baha mootii of lagataan ta'e dadacha alootii keessatti naanna'e. Ofii baha mootii of lagataan ta'e dadacha alootii keessatti naanna'e. Eeyyee shan dibaabee taatee akka baala qoboo fuulduree qoraasaa shandida koo baattee waloo dubbii dachaan dhuftee natti saasaa boqonnaan haaltee dhukkuba kee baadhattuu natti caalte. Hin gaddu hin gammadu oolii bulan joora. Gaafa hariin na shidu sagalee kee fuudhee faddalli kukkubbii gaafa natti fidu qucummadhee taa'een waloo keettan obsa. Isa kalee balfee cira sagalee kee isa kalee beeku tuuta dagalee kee walii isaan gamtaa'ee jalaa fuudheen jedha kophaa kootti taa'een dhageeffachuu fedha. Jibba keetti dhiiseen jibbuu kan koo jibba dhimma keetti dhiiseen jaalala keef sirba. Ati mootii gaayyooti ani mootii kaayyooti. Waa lama barbaadda isan jirre fiduuf teessee kophaa aadda ani siif hin malu
waa lama barbaadda. Ani siif hin malu waa lama barbaadda. Anoo badii hin qabu midhaan hoodaa hin nyaanne. Anoo badii hin qabu jaalalatti hin safne. Lama barbaaduun kee gita si dhabsiisa. Lama araaduun kee suusii si qabsiisa. Eeyyee of jaalalli kan kee da'uus dhoowwatee tarii si yakkinnaa shakkii jedhuun qaba. Ani garuu jibba kan kee jibbee jaalala keef caba. Ani garuu jibba kan kee jibbee jaalala keef caba.